Hello students, welcome back to Jara Physics Academy. Today we will solve review question 5.1 from Physics Grade 12 Unit 5 Basic Electronics step by step in a simple and a clearly way. Why a semiconductor conducts better when it is hot? Explain your answer. Gariin dabarsoo yeroo ho'aa ta'e maaliif caalatti elektirikii dabarsa? Ibsa kee kenni. Jalqaba gariin dabarsoo maal akka ta'an beekuu qabna. Semiconductors are a material which have a conductivity between conductors and insulators. The examples of semiconductor: silicon, germanium, gallium arsenide, and cadmium selenide. Gariin dabarsoo kan jennuun meeshaa amalli dabarsummaa isaa gidduu dabarsootii fi ittisoo kan ta'edha. Meeshaa amalli dabarsummaa isaa gidduu ittisootii fi gidduu dabarsoo ta'e gariin dabarsoo jennaan jechuudha. Fakkeenyonni isaa silkanii, jarmaniyeemii, gaaliyeem arsenaayidii fi cadmium selenideidha. Gara deebiitti yommuu deemnu, conduction occurs at high temperature. Dabarsoon kan raawwatu temperature olaanaa irratti. Sababni temperature olaanaa irratti raawwatuuf because the electrons surrounding the semiconductor atoms can be break away from their covalent bonds and move freely. Sababni temperature olaanaa irratti dabarsoon raawwatuuf elektiroononni naannawa garii dabarsoo jiran sun boondii isaaniirraa sababa itti gadhiifame ni caccabanii jechuudha. Ni caccaban akkasumas walabaan achi keessa socho'anii jechuudha. Question number 2, define intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor. Garii dabarsoo keessoo fi alaa ibsi. Intrinsic semiconductors are composed of only one kind of material, silicon or germanium. Gariin dabarsoo keessoo kan jennuun composed of only one kind of material, meeshaa gosa tokko qofarraa kan ijaaramedha. Yoo silkanii ta'e silkanii qofarraa, yoo jarmaniyeemii ta'e jarmaniyeemii qofarraa. Had not added impurity, kan xurii tokkollee hin dabalanne yookaan ammoo undoped kan jennuun jechuudha. Isaan sanaan semiconductorii keessoodhaa jenna. Extrinsic semiconductor have a small amount of impurities added to them. Garii dabarsoo alaa kan jennuun xurii hammisaa xiqqaa ta'e kan itti daballu yookaan doping kan goonu jechuudha. Doping is a process where a small amount of impurities or atoms from group 3 or group 5 are added to a pure semiconductor to enhance conductivity. Doping jechuun adeemsa xurii hammisaa xiqqaa ta'e atomoota garee sadaffaa yookaan garee shanaffaa semiconductorii yookaan garii dabarsoo qulqulluu ta'etti daballu akka amalli dabarsummaa isaa dabaluuf yookaan dabarsummaa isaa dabaluudhaaf garii dabarsoo qulqulluudhatti atomoota garee sadaffaatii fi yookaan elementoota garee sadaffaatii fi garee shanaffaa hammi isaanii xiqqaa ta'e kan itti daballu jechuudha. Adeemsa sana doping jennaan. Question number 3, what is p-type and n-type semiconductor? Garii dabarsoo gosti paa fi naa maali?
Answer. Any type of semiconductors are a semiconductor doped with group 5 elements such as phosphorus, arsenic, antimony as an impurity. Garii dabarsoo gosanaa jechuun garii dabarsoo ta'ee kan elementoota garee shanaffaa itti daballu jechuudha. Semiconductorii keenyatti yookaan garii dabarsoo keenyatti elementoota garee shanaffaa kan itti daballu jechuudha. Elementoonni garee shanaffaa kun kanneen akka foosfarasii, arseenikii, antimoonii isaan kana garii dabarsoo qabnu irratti maal goone jechuudha itti daballaa jechuudha. Yoo gariin dabarsoo keenya silkanii ta'e silkaniidhatti elementoota garee sadaffaa kana itti dabaluu jechuudha. Yoo gariin dabarsoo keenya jarmaniyeemii ta'e jarmaniyeemii irratti elementoota garee sadaffaa kana keessaa tokko itti dabaluu jechuudha. Inni kun doped with pentavalent impurities. Example, phosphorus, arsenic that provide extra free electron or surplus. Doped kan goonuuf garii dabarsoo gosanaa doped kan goonu elementoota garee shanaffaati jechuudha. Pentavalent lakkoofsa vaalaansii 5 kan qaban jechuudha. Isaan kana itti daballaa jechuudha. Maal godhuudhaaf? Extra free electron. Elektiroonii walabaan sochootu argachuudhaaf warra vaalaansii lakkoofsa vaalaansii isaanii 5 ta'e itti daballaa jechuudha. Gosanaa kana keessatti gaa elektirooniin maajoritii keeriyeridha. Baattoo guddaan elektiroonii ta'a jechuudha. And the holes minority carriers. Baattoo xiqqaan ammoo maal ta'a? Holes ta'a jechuudha. Qaawwa yookaan ammoo positive charge jechuudha. P-type semiconductor is a semiconductor doped with group 3 elements such as boron, indium as an impurity. Garii dabarsoo gosa P jechuun garii dabarsoo keenyatti elementoota garee sadaffaa kanneen akka boronii fi indiumidha itti dabalu. Doped with 3 valent impurities. Elementoota vaalaansiin isaanii 3 ta'an itti daballaa jechuudha. Fakkeenyaaf boronii, almuuniyeemii. Kuni maaliif? That create holes. Qaawwa akka nu uumuuf yookaan ammoo hanqina elektiroonii akka qabaatuuf. As keessatti gariin dabarsoo gosa P kana keessatti holes majority carriers. Charjiin pozitiivni baattoo olaanaadha guddaadha jechuudha. Electron minority carriers. Elektirooniin ammoo baattoo xiqqaadha jechuudha. Question number 4. Which of the following impurities could be used to convert intrinsic silicon to extrinsic p-type silicon? Xurii armaan gadii keessaa kamtu silkanii keessoo gara silkanii alaa gosa P'tti jijjiiruuf fayyada? A. Alumineemii, B. Jarmaniyeemii, C. Arseenikii, D. Zinkii. Garii dabarsoo yookaan silkanii keessoo gara silkanii alaatti jijjiiruudhaaf silkaniin alaa silkaniin gosti P'dhaa maal dabalataa? Elementoota garee sadaffaa dabalataa jechuudha. Elementoota garee sadaffaa itti daballaa jechuudha. Kanneen akka boronii, alumineemii isaaniin kana itti daballaa. Kanaafuu deebiin maal ta'a? Silkanii
keessoodhaa yookaan qulqulluu sana gara silkanii alaa gosa paatti jijjiiruudhaaf aluuminiyeemiitti dabaluu qabna jechuudha. Aluuminiyeemiin garee sadaffaa keessa waan jiruuf. Kanaaf deebiin A ta'a jechuudha. Question number 5. What type of impurity are choosing to doping to form any type semiconductor? Garii dabarsoo gosa naa uumuuf xurii gosa akkamii itti dabaluutu filatamaadha? A. Trivalent. Elementoota vaalaansii 3 qaban. B. Tetravalent. Elementoota vaalaansii 4 qaban. C. Pentavalent. Elementoota vaalaansii 5 qaban. D. Both A and C. A fi C'dha. Garii dabarsoo gosa naa argachuudhaaf maal itti dabaluu qabnaa? Elementoota garee 5ffaa itti dabaluu qabnaa jechuudha. Kanaaf pentavalentii ta'a jechuudha. C. Pentavalent ta'a. Deebiin keenya C ta'a jechuudha. Question number 6. Electrons are minority carriers in. Elektirooniin baattuu xiqqoodha. Eessa keessatti? A. Extrinsic semiconductor garii dabarsoo alaa keessatti. B. P-type semiconductor garii dabarsoo gosa P keessatti. C. Intrinsic semiconductor garii dabarsoo keessoo keessatti. D. N-type semiconductor garii dabarsoo gosa P keessatti. A. Extrinsic semiconductor garii dabarsoo alaa keessatti. B. Garii dabarsoo gosa P keessatti. C. Garii dabarsoo keessoo keessatti. D. Garii dabarsoo gosa N keessatti. Extrinsic semiconductoriin gosoota lamaaf jalaa qaba. N-type semiconductorii fi P-type semiconductoriif jalaa qaba. N-type semiconductorii irratti elektirooniin majority carrier'dha jenne. Hooliin ammoo minority carrier'dha jenne. P-type keessatti immoo hooliin majority carrier'dha. Elektirooniin ammoo minority carrier'dha jechuudha. Kanaafuu deebiin maal ta'a? B. P-type semiconductor ta'a. Summary. Semiconductor conductivity increases with temperature. Gariin dabarsoo dandeettiin dabarsummaa isaa temperature wajjin dabala. Intrinsic pure. Extrinsic doped. Intrinsic jechuun semiconductorii qulqulluu jechuudha. Garii dabarsoo qulqulluu. Extrinsikiin ammoo doped kan hammi isaa xiqqaa ta'e elementii biraarraa kan itti dabalamu jechuudha. Semiconductorii qulqulluutti elementii biraarraa hamma xiqqaa ta'e tokko itti dabalu jechuudha. P-type hole is majority. Gosa P keessatti hooliitu guddataa jechuudha. P-type uses trivalent impurities. P-type'itti kan dabalamu elementoota vaalaansii 3 qabanidha. N-type electron majority. Gosa N keessatti elektirooniitu baay'ata. N-type uses pentavalent impurities. Gosa N'tti baay'inaan kan dabalamu elementoota garee 5ffaati. If this lesson helped you, like, comment, share, subscribe to Jarrah Physics Academy. See you in the next physics lesson.